Akka moltan daawwattoota kabajamtoota keenyaatti biraadhii sagantaa afaan Oromoo irraa walgala kanaa qabannee dhiyaanna jirra. Walgala kanaatti wajjin saantiinee maammatti. Haala rakkisa biyyi teenya amma keessatti argamtu dabruuf murtiin sirrummaa hoggansaa qooda olaanaa kan qabu ta'u durataa liigii biyyoolessa Hararii obbo Hordiin Badrii ibsan. Liigiin biyyoolessa Hararii yaa idilee 10ffaa konferansii dura guyyaa irraa gaggeessuu jalqabee jira. Hamzaa Yusuf dabalata qaba. Qopheessummaa liigii biyyoolessa uummata Harareetiin konferansiin dhaabbattummaa guyyaa har'aa gaggeeffamu jalqabe. Konferansichi eebba abbootii amantaatiin kan jalqabe yoo ta'u, pireezidaantii mootummaa naannoo uummata Hararii fi durataa liigii biyyoolessa uummata Hararii obbo Hordiin Badrii haasawaa baninsaa taasisaniiti jiran. Pireezidaantichi haasawa baninsaa isaaniitiin yeroo ammaa biyyi teenya haala qormaataan guutame keessa kan jirtuu fi sochii jijjiiramaa keessa kan jirtu jechuun yeroo akkasitti kutannoo fi murtiin sirrii tahee hoggansa irraa eegama jechuun dubbatan. Konferansichi wayita yaa'iin dhaabbattummaa liigii biyyoolessa uummata Hararii 10ffaan gaggeeffamuun isaa yeroo biyyi adeemsa jijjiiramaa keessa jirtuttii fi akkasumattis yeroo Addawaayiin adeemsa makamuu keessa jirutti fi bara filannoo biyyoolessaatti gaggeeffamuun isaa adda taasisa jechuunis obbo Hordiin dubbataniiti jiru. Konferansichaan hanqina keenyaa fi cimina keenyaa kan adda baasnu ta'a jechuunis dubbataniiti jiru. Konferansicha irratti adeemsi jijjiirama biyyattii, adeemsi makamuu Addawaayii fi akkasumas falaasama ida'amuu irratti bal'inaan kan mari'atamu ta'us ibsaniiti jiran. Konferansii kanarratti dargaggoonni jaarmaa garaa garaa irraa walitti baba'an, miseensonni liigii biyyoolessa uummata Harrii fi deeggartoonni liigichaa lakkoofsan 600 ta'an irratti hirmaachaati jiran. Konferansichi guyyoota 3 kan gaggeeffamu ta'us sagantaa beerraa sagantaan bee ni mul'isa. Qonnaan bultoonni aanaa dirree xayyaara galteewwan nyaata beeyladaa garaagaraa dhabuu rakkachaa jiraachuu dubbatan. Biiroo misooma qonna naannoo Hararii gamee isaatti rakkinichaaf furmaata kennuuf hojjechaa jiraachuu ibsee jira. Maammattoof dabalata qaba. Qonnaan bultootni aanaa dirree xayyaara hanqina sanyii kormaa, hanqina ibsaa, bishaanii fi gabaa nyaata looniitii fi hanqina qorichoota beeyladaa fayyaa beeyladaa ittiin eegan dhabanii rakkachaa jiraachuu komatan. Loon kanaan nu duraa dhumeenne waan qabnu ficaadha, cammaaqeedha, furuskaadha, faabirikaa gojjaame jeniita dhiyoo tana baate sana hunda waliin laayinee waa kudha meeqa goone dura keenya jechuudha. Amma tanarraa dhukkubummaa qabe malee dhukkubni akka loon hunda fixu jira amma ganda kana. Akkana amma kaluma dhaltee amma isiin haleeza akkana dhalteetuma edda birbir jetteetuma lafa dib jettee haakimatti yaamee haakimni jiree amma ganama kanaa jirre amma kaluma duraan fayyuma qabdi jechuudha. Haa amma kunoo takka dhiyoo tana asii duutee amma takka duutee dirree tana keessa edda duutee jirti jechuudha. Amma duutee dhibni laammatu dhukkuba kana nu laalee loon nu haakimu itti baatii nu godhee nu laalu qaba jechuudha. Amma takka edda duutee amma haleeza akkana akkanuma aaddee kuma tanaa. Amma takka dhiyoo tana duutee waraabessi nuyaa jiru ganda kana hundaa duudduwanii jireen jiru. Kanaafis deeggarsa barbaanna akkan mulaalan barbaanna looni kanaas deemanii itti baatii godhanii. Haaluma beekamutti gaafannee furmaannii harkamuu baatee taate ammaasis irra deebiidhaan qaama dhimmi ilaallatuu fi akkasumatti FM naannoo Hararitti deebinee bakka irra geenye gara fuulduraatti isin nutti himuufis qophiidha jechuudha. Ogeessonni fayyaa dirree xayyaaraa deeggarsa barbaachisu akkamiin qonnaan bultootaaf laachaa jirtu maaliif rakkoo kana furuun hin danda'amne jennee yommuu gaafannutti hanqinni qorichootaatii fi meeshaaleen deeggarsa yaala fayyaa beeyladaa. Akka jiru kaasan. Dhiyeessi qorichi takka takka kanii fi amma ta'a 5 dura jiru kan dhabamee jira. Amma fakkeenyaaf baay'ee barbaachisaa akka ta'e kan dhabamee jira. Hanqina kaalshiyeemii kan ta'e jechuun fakkeenyaaf horiin tokko gizeenii fi gara qabate ilmoo wajjin dhaabbachuu dadhabee waan nyaatu waan humna hin qabne dhaabbachuu dadhabeeti horiin sun oguu dhaluudhaaf baatee sagal ga'u ni kufa. Ka'uun danda'u achi ciisee hafa gizee sun hanqina kaalshiyeemiitii qabee kaalshiyeem kana gizeenii fi silaa bifa. Injekshiniitiin jirti gizee silaa sun kan inni ni qaa horiin ilmee sun dhabneeti bakka dirqama bakka gulukoosumaa fi kana kanatti kan inni achuma lafaffaa dhaltee achumatti gizee gadaamee isaan beeyee achuma dhalchiisnee gadaamee isaa sodhiinee deessinee achumatti takkaatu ni jirti taduutu ni jirti. Akka saayinsii mallattoon dhibdee horii kanarra fidu horiin tokko erga horiin Ameerikaan akka horii haaniitti Habashaatti dandeettii dhukkubaa oobsuu hin dandeenye. Kumni xiqqaan tokko yeroo mul'atu bakkattuma yoonii fi qoricha argachuu baatan baay'ee dhukkubaan hubamu.
Kendesan kona ana dret ayara obo Ramadan Idrisi gamasanitin degar sabar bach sulacha akka jiranifi degar si biron misoma kona nanno harira isanifi la tamajru baye gadana tohud batan. Tiyefano norsisa beylada rati nannichi kabosi halan gadana tohuda kan obo Ramadan dubatan. Yero dadda tirako kanafurudaf biron misoma kona fi kamahit imi lalatu gafannu sora kinichi formacha argacho hindandenya jadan obo Ramadan Drisim. Rakota na furudaf amma fakenya ogese khenya khan way ai ret yo khate knishana londi kalum so khana ret lenji batila maf finfinne rafudete ufenijir mal rakonjirtu mesha gahan qaban nitrogeni namma fakenya nanno ranijira wani sa tifayida munkana mesha garte wani sa kan barba chiftu materiali ni gutamne Amas DB motor cycle kaban service wan tin debo nin kabane chu rakko motorati oji wal kabate khafaya be le dar jirus kha technician lon di kalom sur jirus rakko motora ballat jiray chu biro mi soma konna nanu harareti director etin director mi soma orsi sa be le da bo mahammad abbas hankino ni jiran jiracho ibsudan ga fi gama qorichatin kae kee soma gama hankina qoricha kalshe mitin jiru lalchi se debi salatanin qoricha kande sa turem walda wan te fi isan walin tawdan e facu ni dandau de garsas ni tasif naf jedan hankina kalshemi akawajira khenya tindiatu yom yutana kanadural le diate imbe ruti wajira khenya de garso ogumat yechu amni de yesu walde to denda walde yuneni wan kanarati fadi ummata sila khangure waldeinina no khenya cime khanar kamute hankina gamasi sini timale walde yuneni ti walde yuneni sani qote bula fi khandabate qote bula fadi sa mal barbada khanjamu data gurrate khande su gamasanin tahayachu ammo natti mani turananis hankina kalshemit lona ka khufeni jiru iddo kalshemin jiru namadum fabirate ka gurguramunin beha iddo san ittihimi akachira daqani bitatan kallatti khanne fitinjira motorcycle da walqabate ga fi ka fi motorri ga fa bitame karasu kan supus anicham anichi kanayade motore jiru jolle kanne nif supe hoji ummata ko jetenif de garsa gama isa barbachsu lachu qabajan amma akabiro tenya tigaru de garsa anan bajeta matasa qabawan kanarate yechu logistiki takao wanna matora fi khana khana tin sosan matasaniti benzilas boba asmatasani qabu supu dafis tatu matasaniti gututti qabu akawajira khenyat wanninu ti de gersagonu fi ojrate yero takatak zamachan hoggajiru boba ade gersani gonaf wan isan bira khote yero takataka supu leni supina fi yecho kawajira khen dugada wanni khurako gudaturi matorri amata gutu hinsu pamne forren anada yechu tiye fannan kallatin bakati sanini sakana titkhannamte wantagana bajeta hanka qaban suppu dafonni isan qabata matora ta kofi lamawani suppine fiyechu de ger sagama fayya beladati fi gama horil diqalum su khanratti anaratti tiye fannan titkhannamulle ngadbuwa Inshallah de gersa ba ye amma kusa kaysa qamna marra egale ga fannan de sufi ni dandenya sjadana nobbo mahammadim gama hankina nya taloni ti walqabatem ga fi kefisi obbo mahammadi warshan bira hararifi kanne bro nya taloni de isan ifto minan de su qabo nutisi de gersa gama kenya ni tasifna fis jadani jiram nanno kenya khaysati carrana kasinjur hidani iddo jiruti soru qof carran jiru yechu onkon sanu esra duftiyo jetenanno khenya qarqaro ururat cita dabani fi khana khana rani qofarani lon khenya jiraachu denda khabira nyata da khame industry qopai rayo arkatan qofa khasadafa rakkon guddon nanno khenya wajini solqabato harar bira khana yachu harar biran kuni itigafatoma enyu jala kajuru na mafingalu yachu umma taratti dibba gudda khan umu juriisa al takarra la mukhamin dufti do tanatti nuti kintala soddom afurtam kafalchisani hanga kintala diddam akka odefanno isan nu bira fidanitti akka khafalani beina wana chejala bawu cimmaqi khanani fudatani
Hala rapsi rati iftomine chaisen. Bulchin sana dret ayara radebi di makana waji wal kabato, kesuma di mamotarati fi, supasatrati debisa argachudaf red debidan yalusi, argachundan denye kan argan nutanan, garafula durati, kabane kandia nutaham. Namoonni naannoo Hararitti seeftineeti magaalaa irratti hirmaatan jireenyi isaanii fooyyaa jiraachuu bulchaan aanaa Baadir Obbo Yaasin Yusuf ibsan. Hojii seeftineeti magaalaa irratti akkaanichaatti namoota 10,116 hoggaataan namoota 662 immoo gargaaramtoota kallattii ta'uu aanichi beeksisee jira. Gabaasni kan Hidaayaa Fuwaadii Alam Gammachuu dabalata qabdi. Bulchaan aanaa Baadir Obbo Yaasin Yusuf akka ibsanitti sagantaa seeftineetti magaalatti jalatti kan argaman fayyadamtoota 1,116 yoo ta'an kunneen keessaa 384 hojiilee garaagaraa irratti kan hirmaatan ta'uu ibsuun 162 garuu warroota kallattiidhaan gargaarsi godhamuufidha. Iddoolee naannichaa tokko tokko irratti hojjettoonni seeftineetti naannichaa gama misooma magariisa magaalatiin shoora guddaa taphachaa akka jiranis Obbo Yaasin himaniiru. Dabalataanis akka Obbo Yaasin jedhanitti hojjettoonni kunneen gama qulqullinaatiin hojii guddaa akka hojjetanii fi darbees naannoo Jogolitti jijjiiramni guddaan akka mul'atu amma garuu hojichi laafee akka jirus ibsamee jira. Yeroo kanatti hojjettoonni hunduu qusannaan of danda'uuf miira jedhuun mallaqa qusachaa akka jiranis Obbo Yaasin himanii jiru. Mindaa isaaniitirraa 20% fi gama mootummaatiin ammoo 40% akka qusatamuuf kan himan itti gaafatamichi waggoottan 3 dhufaniif 60% qusachuun ofiin akka of bulchanii fi itti yaadamee kan itti deemamaa jiru ta'uunis ibsamee jira. Xumurarrattis namni hunduu naannoo isaa qulqulleessuun qabiyyee qilleensa Harar kan duraan itti deebisuuf akka hojjetan waamicha dhiyeessanii jiru. Daawwattoota kabajamtoota keenya oduun galgala kanaatiif raadiyoo sagantaa afaan Oromoo irraa walitti qindeeffannee simbiraan keenya kana fakkaata. Oduu galgala kanaatti wajjin dandeenye maammatiin ture qophiileen keenya kanneen hafanitti oofanii halkan gaarii.